Akkam nagaa? Marhaba. Yalla ustaaza dhufeemi. Ee dhufna irratti qoyne woyne akkam nagaa? Ahleen ustaaza baga nagaan dhufte. Hayyee. Ahlan ahlan hayyaakum Allah. Ayyee ayyee. Nagaa. Jirtanii warri waa waraabuu jiru. Hayaat. Jamila. Ni jirra boru. Ee jirtu itti hofa. Dubbattan horeme. Bakka wacaa jira. Ustaaza rakkosti kaya. لا والله يا نبي اقسم بالله يا نبي صدقيني لا. Kosti ustaaza rakkaye. Naallee naaliqes. Kosti naa kenni Hayaat. ما الذي جنب Eeyyee. Eeyyee. Itti fufa ustaaz. أيوة إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Recording in progress. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا الله. درسين تيتارى إن شاء الله سورة القلم فرنا إن شاء الله. هيك قرآن خيست يجا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. أخرج رب العالمين نون جتشي غرت حرفين جلقب سورة قرآن خيست أركمت هندنو حرفين ولك أمامتي جتشنتهن تحرفي تكتك أنجرتو ربين كنيا سبحانه وتعالى أمة كافرتوتا ددبسيسو داف أولا في دجان وان اتفاق حقيقة إسيدا رب متوكتشا بيخجان. Qaaf, Saad, Alif Laam Miim. Harfawwan awwala suuraa Qur'aanaa garii duratti argaman waan itti fadhe Rabbuma tokkichaaf beekaa jedhan. Namni gariin nuun min nasara irraa fuudhame jedhan, tumsarraa fuudhamtee Rabbiin mu'mintawwaniif tumsaadha jedhanii hiikaa adda addaa itti kannanii hiikan. Laakiin hiikaan gaariin ummanni culamaa'iidhaa mufassirtoonni hedduun irra walii galan nuun harfun muqaxxa'a min xuruufi ilhijaa Allahu a'lamu bimuraadih, waan itti fadhe Rabbuma tokkichaa beekaa jedhanii bira dabran isii jechaadha. Wal qalami, qalamaan kakadhee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Nuun wal qalami wamaa yasxuruun, qalamaan kakadhee, wamaa yasxuruun, waan qalamni barreeysuun kakadhe, takkaahuu waan namni qalamaan barreeysuun kakadhe jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Maa anta, ati waan taane yaa Muhammad, binicmati rabbika, nicmaa Rabbii keetiitti, qananii Rabbii keetiitti, rahmata Rabbii keetiitti, bimajnuun, maraataa waan taane je. Akkana jechuun ummanni Nabi Muhammad maraatee jira. Qur'aanni buufame kun jechoota sihiriiti, manguddoo durirraa dhaga'e jecha isaatii, jecha gartee manguddoo durii. Muhammad kun ka Qur'aana kanaan deemu maraatee jira jedhan. Duuba gartee gaa Nabi Muhammad Qur'aana kana fiduunis waan maraanne, Qur'aana kana qara'uunis waan maraanne. Rabbiin gartee maraatuu irraa fageessa Nabi Muhammad irraa. Ati qulqulliidha maraatuurraa. Nicmaa Rabbii keetii, nabiyyummaa Rabbiin sii kanne, darajaa Rabbiin sii kanne tana ati itti kafraan taane, ati ammallee isii tanaan dhufuun ati akka ummanni siin ja'an kanatti maraataa hin taaneef nama fayyaa qabu jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammad qulqulleeyse, haqiiqaa isaa ibse jechuudha. Waan ummanni gartee mushriktoota, ummanni kaafirtoota Nabi Muhammad shakkanii, inni kun ka sammuun isaa laaqame, takkaahuu sihriin itti godhame, takkaa innummaanu nama sihrii qara'ee dhufu, takkaa innummaanuu sammuun isaa waliin dalaydu, maraataadha jedhan. Rabbiin akkasitti irraa dabarse jechuudha, irraa dhoorge waan isaan gartee jedhan san. Maa anta, ati waan taane, binicmati rabbika, ni'maa Rabbii keetii tanaan dhufuu irratti, bimajnuunin, maraataa waan taane. Ee, ati nama fayyaa qabu, ati maraataa miti jechu keeysi dubbiidha jechu. Rabbiin gartee gaa yaa ayyuha alladhii nuzzila alayhi dhikru innaka lamajnuun jedhanii ummanni gartee kaafirtootaa dubbatan san irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa raddii godhee jedhan. Wa inna laka, siif, la ajran, mindaa, gayra mamnuun, muramaa hin tahini siif jira, thawaaba guddaa siif jira. Addunyaa tanarratti waan nabiyyummaa ba'attee, Qur'aana kana ba'attee dhaabbattee, cinqii meeqa ba'attee, arraba meeqa argattee, tuminsa meeqa argattee, sahaaboonni keeysan isin jalan rakkatanii akkanat sababaa diin kanaaf, sababaa Qur'aanaa kanaaf akkanan rakkattan, Rabbiin kunoo mindaa hin cinne, mindaa walit dhaabbataa ta'e Rabbiin siif kanne yaa Muhammad jechuudha. Wa inna laka, siif taadha, takkaahuu siif, la ajran, mindaa, gayra mamnuun, muramaa hin tahin, ka citaa hin tahini siif tahe yaa Muhammad. Wa innaka, ati, la calaa khuluqin, haala. عظيم قدارة تهادا نبيين كان حالي سابريدار نمني بادية رفوس خرمسات خمقالا رفوس ركتان رفوس نبيين كان عليه الصلاة والسلام وهند خيستي نما حالي ساقاريت انترون قبرتين ورا مدينة راسات تكاو خرامك كاهنا يرتو رفتي نبي كان حركة فوتي حركة قبدي ديمتيني حاجة فيتي نبي كان فتي في ديبي ايتي yoo namaa wal dhabde dhaqee nabiyyiin keenya jidduu dubbata jechuudha. Namni kun nama miskiina, namni kun nama dhabaataadha jee nabiyyiin keenya abadan nama tokkolleehu hundaahu wal qixxeessaadha jechuudha. Xiqqaa fi guddaan dubartii fi gartee dhiirtinis isa biratti wal qixxaataadha jechuudha. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam Aayishaan radiyallahu anhaa rabbi isiirraa jaalatu mee haala rasuulaa nuu himi jedhaniin amala rasuulaa haala rasuulaa nuu himi jennaan maal jette kaana khuluquhu alqur'aan أمد رسولا قرآن متهيت وهم قرآن دلق جو دلقا وان قرآن رافقات دا جو رافقاتا نبيين كان يحالسا قرآن متهيت. طيب فستبصر يا محمد أتي أرجوك تيسا ويبصرون أمني خللين أرجوك تاني ورمكا خسك كفري قرآن سرا قبلو دي دين كان سرا قبلو دي دغا غبرن موخا غبرن تابوت اددا غبرن كوني مراتا سينجاني سي كوني ارغوف تا امبودي دبي تانا يچو ربي نسان لكسون تاو سان قطاطوف تا تقو في غدور ربين اسان غافتشوف تا يچو تناف فستبصروا اركوف يا محمد ويبصرون إسان اللين أرجوف تا أنجيا برو هجو حقني إفبه هجا جهنم فول ساني درا دفه ورا بديد لجه ورا ربي كفره جنني هجا دي هفمته مؤمن توانيف جياسا أرجوف تا أن أتلين أرجوف تيس يا محمد بأيكم مي خمي خيسنتي المفتون مراتون جرتي خمي خيسني فتنا مارا خمي خيسن در مراتا مراتا نما حقا ديدي مراتا نما حقا في باطل الدنبين مراتا نما غرتي رحمسا نما حقيقة انديم نما معجزات دات انديم خنا اتكافري ديدي خنا ايچو تناف اسانتو مراتو رملي اتيا محمد مراتا متي إيسا ياسي في إسان اللين قيابرو سار قفتيسن حقيقة ايچو إن ربك ربك يا محمد هو أعلم إساته بيخ بمن ضلنا مجلته عن سبيله خرا إساران مجلة ربي بيخان صحابوني خير دريران هجران أتيخونو الدين كان قبطي إساني قيسا يتنبي ما فرأتي إساني وري خرا ربي ديدي إساني وري بديع ددا دلو إساني وري زنا دلو إساني وري فرشو دلو إساني وري شركي ددا دلو تابوت وري قبران warri nama mu'minaati qeessan warri nama zallaman warri ribaa nyaatu jarra kana jechu warra kanarraa jallate وهو أعلم ربي نساء بيخادا إساتو بيخا بالمهتدين warra qaceeloo tahe isaatuu beekaa je isaan nuutu qaceeloodha jedhaniiti if qulqulleeysanii dubbiin waa akkasii miti rabbii subhaanahu wa ta'aala falaa tuxici ilmukaddibiin yaa muhammad فلا تطع قاليهن قرن المكذبين ورا خجيب سيسو تهخنا ورا خراخ يرى جلة خنا وخرا إسان سياما وان إسان قد سنجان توفتا إسان باسني أكنا سنجان إفر إيجي قالي إسانيهن قرني يجين جرخون قرتي توفتا ددا باسني mee guyyaa tokko nu ziyaare taabota keenya kanallee laale nutillee kee ziyaara guyyaa tokko jedhanii tooftaa adda addaatiin diin kanarraa as jallisuu fedhan gama taabota isaanii siyaamanii akka taabota isaanii kana kabajjee fi isaan dhayxee xiqqo xiqqoon si jallisanii islaamummaa tanarraa karaa isaanii si dabsan barbaadanii kanaafuu qaalii isaaniin godhin jee rabbiin wadduu laakunoo ni gaabban jee isaan kun wadduu ni fedhan law tudhinu osoo ati isaaniif laaftee fayudhinuuna isaanilleen siif laafanii. Fadhan je. Akkana jechuun osoo atilleen diin isaanii kana xiqqoo gabbartee fi laaltee fi isaanilleen dhufanii xiqqoo gartee islaamummaa tana seenanii laalanii yoo tola keessa taa'anii yoo itti toluu baate keessaa bahu fedhan jechuudha. Mudaahana jechuun asliinsii waa wahirra dibu. Waan takka gartee zigaal atis isaan zigaaltee isaanilleen si zigaalu. Osoo atilleen isaanii laaftee diin isaanii kana qabattee waan badii isaan dalagan kana xiqqoo dalayde eeha shirkii isaan tiiran tana laaftee fi isaaniif isaanillee laafanii xiqqoo gama kee kana dhufanii fadhanii je. Isaan gartee haqiiqaadhaaf hin deemanii suma jallisuuf deeman malee jechuudha. Isaan suma jallisuuf deeman malee diin islaam kana jaalatanii gama kee dhufuudhaaf miti. Isaan tooftaa adda addaa mala adda addaa baasanii jechuudha. Walaa tuxic qaalii hin godhin kulla hallaafin cufuma nama kakataa mahiinin xiqqaataa tahee akkanaa jette yaa Muhammad qaalii isaa hin godhin. Ummanni kun hedduu kakatan, hedduu if qulqulleeysan, hedduu if tuulan kijiba kana keessatti dhoyfatuudhaaf. Tanaafuu ummata kijiboo ta'e kana qaalii isaanii hin godhin, isaaniif mataa hin laafin, tooftaa isaaniif irraa eegii jechuudha. Hammaazin inni sunuu nama hamataa ka ta'e, mashaa'in deemaa ka ta'e, binamiim faradaadhaan deemaa ka ta'e. Hammaaz jechuun nama hamatu. Mashaa'in jechuun deemaa nama gartee kijibaan nama gidduu deemu. Faradaa asii fi asii fuudhee nama jidduu deemee haasawa kanarraa fuudhee kaani geessu. Kaanirraa fuudhee kaani geessu. Kanaan namiim jedhaniin faradaa nama faradaa oofu jechuudha. Tayyib. Hammaazin ammallee xiqqaataan ta'e sunuu nama hamataa ta'e mashaa'in binamiim ka faradaadhaan oduu kijibaatiin deemaa ka ta'e nama walitti diruudhaaf nama kana akkana jettee qaalii isaan godhinii jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Mannaa'in inni sunuu ammaas dhorkataa ka ta'e dhorkataa mannaa'in lil khayri kai gaarii isaa dhorkataa ka ta'e. Akkana jechuun doyna ka ta'e, leecallaawaa ka ta'e, nama gartee nama rakkataan gargaarre, nama sadaqaa hin kennanne, nama musaafira karaa deemu gargaarre, nama rakkataan gargaarre, ka waa dhoorkatu, kan waa takkalee irraa achi hin baane kana hin dhugoomsin, qaalii isaa hin godhin yaa Muhammad ya Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Muctadin ammallee wasanaa bahaa ka ta'e, daangaa dabraa ka ta'e, miidhaa ilma namaa miidhuu keessatti, takkaahuu lubbuu isaa miidhuu keessatti shirkiidhaan badii adda addaa dalaguudhaan. Afiimin dilaawaa ka ta'e nama kana qaalii isaa hin godhinii jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala Nabi Muhammadin. Cutullin inni sunuu jabaa ka ta'e, takkaahuu badaa ka ta'e, nama haala hammaatu, nama gartee goljaa, takkaahuu nama dhama'aa, takkaahuu nama badiidhaan deemu, ka haala hammaatu, ka mataa jabaatu, ka toltuun biran jirre hamtuu malee nama goggogaa saniin cutullin jedhan. Cutullin inni sunuu goggogaa ka ta'e, takkaahuu jallataa ka ta'e, bacda dhaalika eega sanii ammaas eega eeybii mala koone tanaatii illee zaniim inni kun maxxannee ka ta'e jedha. Maxxannee ka ta'e jedha. Zaniim jechuun silaa hiikaa afaan Arabaa keessatti caaccuu morma re'ee irra jirtu saniin zaniim jedhan. Saniin zaniim jedhan. Caaccuu morma re'ee irra jirtu ta irra rarraatu saniin zaniim jedhan. Ammoo asitti zaniim jechuun nama gosa hin qabne galtee gosa nama gale. Ka takkaahuu inni sunu nama badaa tahee namni hundinuu ofirraa ari'u. Bakka inni namni hin beekne dhaqee achitti gosa namaa himatee maxxanee taa'u saniin zaniim jedhan. Akka caacuun morma re'ee irra rarraatu sanitti gosa namaa rarra'ee ka jiraatu jechuudha. Tayyib. Amma akka hedduu fassaranii zaniimiin kun gartee gurbaa tokko Qureeshii irraayi inni kun caaccuu akka caaccuu re'ee qaballee ja'an inni kun akkaan nama miidhallee ja'an haqarraa illee fagaatee badii adda addaa dalaga ja'an kana keessatti illee fassaranii jiran. Walumaa galatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammadiin ummata badaa kana qaalii isaanii hin godhin tooftaalee isaan baasanii diin kanarraa as jallisuuf deeman kana akka gaaritti firraa eegi jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammadiif ibsa jechuudha. Nutilleen har'aan tana gartee zamana kana keessatti nama diin Rabbii hin jaalanne, nama kalaama Rabbii hin jaalanne, nama ergamaa Rabbii hin jaalanne, nama culamaa'ii hin jaalanne, nama diin hin jaalanne firraa eeguun barbaachisaadha jechuudha. Akka ati hin beeyneen si miidha jechuudha. Tayyib. Haqarraa si jallisa. Nama meeqaatu kasilaa ilmii baratu namnummaan shayxaanatti ta'ee dhufee aboo ilaa yoomitti ilmii tana barattaami kitaaba guddaa kana yooma hafaztaa miti dhiisi je'eeni kasilaa namni kun sheeka ta'ee diin Rabbii kana kaddamee obboleeyyansaa kaddamee caalima ta'ee qaadii ta'u muftii ta'u kana kafaxinaa kana tokko shayxaanatti ta'eetuma aboo dhiisi je'eetuma harka qabee bakka qaraatiitti fuudhee deemaan jechuudha. Namni tokko tokko shayxaana namatti ta'a akkanaa kana karaarraa nama jallisu khayriirraa nama baasu namni nama isaa oliitii wajjin deema nama sammuu isarra qabu wajjin deema nama gama khayrii isaa harkisu wajji deema malee nama gartee gama jalinaa isaa harkisu nama gartee olii isin feene nama hinaafu nama obsan qabne nama khayrii hin jaalanne kanaa wajjin deemuun hin barbaachisu jedhan haqarraa si jallisa. طيب تناف أخي لن تنال العلم إلا بستة سأنبيك عنها مخبرا ببيان ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة وصحبة أستاذ وطول زمان جان. طيب دوبا قال ربك سبحانه وتعالى إيغا كان جيبودا أن كان ذا مال جي سإن نسنجي أن كان نته ساتيف ذا مال صاحب قبينيا صاحب هوريته وراف وبنين المال اللي قباتشو ساتيف إنكم بونا أكنت تقرتيك علي ربي ديدا دانقا ربي دبرا نبي محمد اتكفرا إرقا ربي تنت كفرا إذا تتلى عليه هقام ما سرك رامته آياتنا آية وانتين قرآن خنقر كرامه قال نجاجه أساطير الأولين خنوتني برولي أرمن هندرا من قدون تكاو حيون هندرا بري سمالي توني كلام ربي تي متجئ ديدا أجان دوب ربين كني سبحانه وتعالى خنا هنداه ربين حقا نو إبسيجرا حيني إفا بهجرا ربين سبحانه وتعالى وان تكلي وان نمني اتمامو وان خرارنا مجلسا وان الدنيا تنتن تولي تآخرت اللي نمهون قيسا ربين كني سبحانه وتعالى نو إبسيجرا تناف نمني وقوم تكليه خرار ربي وقوق أبته بلا هدو تررع بلانتون تعالى رفتو جرا تخيسا رفتو جرا تخيري فكاتي سدفتو جرا من خيسا سدفتي فرخي خيسا سدفتي خرايدون سدفتي تنافتي وان سدفا خنا هنداو لالتي توفتا أدى تنا هند يلاباتي قلمة تديم تسنقه خايو تديم تسنقه راف علمي بربادو سنقه راف أتي مرنا تهو قبديج تكفارت مرتا تهو لما فارت ربي تيركتو سدفارت نما وان سنرى سيغرغارو نما سي أولي نما سيادو سنتي إركتو قبدا آيات وبقى ربي كان سبحانه وتعالى كان جي سنسمه نما كان قالي ربي دي آية ربي دي بسي. Nabiyyi kiyya kafre kana sanasimuhu isa mallatteeysuufiin ta'a je Rabbiin. Ala alkhurxuum huruu isaarra mallatteeysuuf teenyaa je Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Takkaahuu isa kana gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aala badii adda addaatiif isa kana qabnee adabuun ni ta'a je Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Nama meeqaa akkanatti qaalii Rabbii didee kalaama Rabbii deebisee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala kaan sayfiidhaan isaan adabee kaan gartee balaa adda addaa itti buusee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala isaan adabe jechuudha. Duuba jara kana keeysaa ja'an Al-Aswad ibn Abdi Yaquut faadha ja'anii namni gartee Rabbii subhaanahu wa ta'aala Nabi Muhammadiin qaalii isaanii hin godhin je'een ka gartee Nabi Muhammad dura taa'ee itti dhaadatee badii adda addaa dalagu Al-Aswad ibn Abdi Yaquut illee ja'an. Ammallee akkasumatti gartee namoota adda addaa warra Qurayshii keeysaa Nabi Muhammad miidhu kadiir irraa sahaabota kana garagalchu hundaahuu qabata jechuudha. Caammiidha. Kun hundinuu waan Rabbii irraa nama deebisa, waan diin Rabbii irraa nama fageeysa hundaahuu qabataa ja'an. Wanni Qur'aana keeysatti sababaa khaasitti ta'uus dhufe akkuma caammiitti ilaalamaa. Saniifuu zamana durii fi ammaatiis ummata balaadhaan deemu kan hamtuu adda addaatiin deemee diin kanarraa nama garagalchu hundaa'u firraa eeguun barbaachisaadha ja'an. Asirra dhaamna darsii teenya ta'arraa inshaa Allah. Rabbiin warra waan dhagahe kanaan fayyadamu Rabbiin haa godhu. Warra Quraanni kun gartee ragaa bahee fi Rabbiin Quraana kanallee laaffisee fi qoma galchee fi addunyaa akhiraa Quraana kanaan milkaa'u Rabbiin haa taasisu. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم. Recording stopped. جزاكم الله خيرا أستاذ، بارك الله فيكم رب السنة رجالكم. أبو ياسر الجامع يبقى بك وتعاوج. أجي أوريك أفيك أبداني مركبة. أم عثمان. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Galmaahuu barbaadeeti. Kosileen isin galmeessan insha Allah. Abu Yaasir. Abu Yaasir jiran fakkaata Ustaaz. Ayyee booda si. Galmeessa nama galmaa'uu barbaadu kanaas galmeessa. إن شاء الله نقل بودا إيه راتبك مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا تطع قالين قولين كل حلاف شوف من ما خختا مهين تقاتا ته. جزاك الله خير. بارك الله فيك. مصباح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سنسمه على الخرطوم كن دنيا قبته آخرت علامة. والله ملتو تنا عامة رادبة من علماء إذا سنسمه على الخرطوم يجون هروسا قبا فنياسا خنا قبا ملتو غونا ملتو غراتي تك غونا أدي مترنتو غرتي ملتو غراتي تكتبه كمول تغونا جي ربين. Sanitti godhuun ni malaa jedhan. Ammallee Rabbiin isa kana gartee maquma isaa kana xureessuunu akka waan heenni funyaan gubbaan mul'atu, akka waan mallattoon tokko funyaan gubbaan mul'atutti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maqaa isaa xureessuunis ni tahaa jedhan. Addunyaatti illee akhiratti illee ni taha, wallahu a'lam. جزاكم الله خيرا. عبد الشكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. بارك الله فيكم، جزاك الله خيرا. أستاذ، على الخرطوم jechuun kun maali baaraan? Sanasimuhu isa sumuduuf teenya, takkaahu sanasimuhu isa mallatteessuuf teenya. على الخرطوم funyaan isaa gubbaa, funyaan kun gama jalaati, laakiin toore walakkaa nyaara lamaan kan gidduudhaa yookiin huruu jedhaniini, afaan akka naannoo nuti beeknutti huruu jedhaniini, fuula kana gartee bakka ijji lamaan walitti hin dhiyaattu kana gidduurraa bakka sanatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa mallattootti godhu teenyaa jedhe. Akkana jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namicha kana seeyfiidhaan funyaan isaa irraa muruulleen addunyaatti gartee lola keessa, jihaada keessatti ni mala. Guyyaa boru Rabbiin fuula isaa gurraachomsee akka boru beekamee alaa xooli ibidda darbamus tahuun ni mala ja'an. Takaa'uu Rabbiin akkuma nama keessatti illee jibbamee inni kun mallattoo takkatti godhee namni hundi isa jibbuus ni goona jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kun hundinuu gartee ni malaa jedhan, wallahu a'lam. Ayyee, kan biraa mu'tadin atiim jechuun atiimii sana ibaara ammas. Athiim dilaawaa jechuudha. Mu'tadin daangaa dabraa, athiim dilaawaa ta'e. جزاكم الله خيرا أستاذ، ربنا معنا. بارك الله فيك. علي أمين. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. Gaafiin kiyya gaafachuu ture, egaa ijoolleen gaafatanii fanaa galee kee galatooma. بارك الله فيك. فاطمة محمد. Akkasi Ranki goone. Sagalee banadhu, Fatima. Ranki, alhamdulillah. أيها أستاذ، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، رب السر وعجالة. طيب، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.